Yaa Rabbii kiyya ilmii naa kan, yaa Rabbii kiyya ilmii na barsiis, yaa Rabbii kiyya maal naa ta'e jedha. Achi deemeen qara'u. Yaa Rabbii kiyya ilmoo naa kan jee kadhataa oola, gizee hunda ilmuma kadhadha, achi deemeen fuudhu. Yaa Rabbi rizqii teenya, yaa Rabbi rizqii na bira guuti, yaa Rabbi rizqii na bira guuti, achi deemeen dalagatu. Iduu rabbakum. Ud'uu jennaaniin aboo yaammadhaadha jeeni, gabbaraadha jeeni, rabbakum rabbii keessan gabbaraadha jeeni. Tadarru'an wa khufyatan. Tadarru'an jennaani jeeya if qaqqabaa rabbii keessan gabbaraadha jeeni. Wa khufyatan. Yaxlubuhu yaxlubu kullu minhuma alaakhar, inni hundi kaan barbaada, hasiisan barbaada jabaa jechuudha. Tole, ud'uu rabbakum tadarru'an, if qaqqabaa rabbii keessan gabbaraa, wa khufyatan, sirran suuta jee duubaya. Innahu rabbiin jeeni laa yuhibbul mu'tadiin. Laa yuhibbun jaalatu jeeni, almu'tadii warra wasanaa ba'uun jaalatu jeeni, fi du'aa'i jennaan du'aa'i keessa warra wasanaa ba'uun jaalatu jeeni, bitashadduqi jennaan afaan guuttachuudhaan, warafii sawti sagalee ol fuudhuudhaan warra wasanaa bahu gartee hin jaalatu. Kanaafuu yeroo hunda aboo rabbi baarree isinii haa ta'u jechuun ni jirti, hin jirtu? Haa kunoo as keessa uduu rabbakum tadarru'an tazallulan jechuudhaaf qaqqaba, wa khufyatan sirran jaan gartu sirri kadhadha. Innahu laa yuhibbul mu'tadiina fi du'aa'i, warra du'aa'i keessa wasanaa boo rabbiin hin jaalatu jeen boo. Mu'tadiina rabbiin hin jaalatu jee, yuriidu fi du'aa'i. Du'aa'i keessa wasanaa bo'uun gosa heddu jirti. Tokko lallabuudhaan sagalee ol fuudhanii, inna rabbakum laysa bi'asamma, rabbiin keessan duudaa miti, wanni lallabdan hin jirtu hin jenneeni gaafattoo ummata gabbu'aniif eeguu albaan sagalee lallabeen wanni lallabdan hin jirtu jeen, rabbiin keessan laysa bi'asamma, duudaa miti. Kanaafuu lallabanii hoo jechaa ooluun hin jirtu jechuu kadhaa keessatti. Hayaadha yoo lallabanii lallabanii iyyuun hin jirtu taakka jii. Ammaas waan hin barbaachifne hin kadhatan. Innahu laa yuhibbul mu'tadiina fi du'aa'i, warra wasanaa ba'u du'aa'ii keessa rabbiin hin jaalatu. Du'aa'ii keessatti tafsii akka nabiin kadhate kadhatan malee, yaa rabbii keenya jannata nuu kanni, haaya jannata, haaya rabbi si haa kannu. Achi keessachi kuttee huuruleenni keessa kuttee ta ijjisii takkana, tan maarreen isaa takkana, tan maarreen akkasii jettee keessachi kuttee kadhatuun akkasii eetidaa'uun du'aa'ii keessa wasanaa ba'uudha jechuudha. Jannataas yaa rabbi akkasii kan akkana hawlaansaa akkana, taniin boota akkanaa ol seenee ta'u, taniin akkasiin maarree ta'u, taniin maarree keessatti ta'u takkanaa naa kanni jedhe. Jannata nuuf, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan allahumma inna nas'aluka al jannata wa ma qarraba ilayha min qawli wa amali, ta sunnaadhaa tana haa kana kadhattaa jechuudha. Sheekh Muhammad Amin keenya Al-Kharrawiin saahibu hadaa'iq warreehaan قال ومن الاعتداء في الدعاء، du'aa'ii keessa wasanaa ba'uu irraa, innahu laa yuhibbul mu'tadiina, rabbii warra wasanaa ba'u hin jaalatu, addu'aa'u kulla waqtin walaa yatasabbabu oomaa fi maanaaf, yeroo hunda ta'aniituma kadhachuun kan sababsan wasanaa ba'uudha jee. Du'aa'ii keessatti kan sababsanne numa kadhata, yaa rabbii kiyya ilmii naa kan, yaa rabbii kiyya ilmii na barsiis, yaa rabbii kiyya maal naa ta'e, achi deemeen qara'u. Yaa rabbii kiyya ilmoo naa kan jee kadhataa oola, gizee hunda ilmuma kadhadha, achi deemeen fuudhu. Yaa rabbi rizqii teenya, yaa rabbi rizqii na bira guuti, yaa rabbi rizqii na bira guuti, achi deemeen dalagatu. ومن الاعتداء في الدعاء الدعاء كل وقت ولا يتسبب، خسببان قرن وسنا بول وما في معناه أو كما قال. ولا تفسدوا في الأرض. Du'aa'ii wasanaa achi dheereessanii dheereessanii ammaas hafuura nama kutuunis wasanaa ba'uudha jaamti. Du'aa'ii wasanaa namatti hin baasan. Du'aa'iin likkii dhaggaarii. Nama eega aamiin oduma jettuu ati harka ol qabeetuma taa'u, dhiiroo narraa gad deebisee yogguu ati jette ammaas haaree sitti deebisa. Harka oluma qabaa ati aamiin aamiin sa'aa meeqaan tam aamiinuma. Eessa jirti tan akkasii? Hee? Kaayi lafaa jedhanii nama ol kaasanii lafaa kaatee shubbisaadha. Hee? Walitti daddabarsuuni. Hin jirtu haa akkasittis. Walaa tufsiduu fil ardi. Maaliif walitti daddabarsita? Hee? Bakka takkatti Allahumma salli goolamne yaa'ee. Bakka takkatti Allahumma salli hin goolamne jedhanii walitti daddabarsanii. Tan akkanaa tanaas laa yajuuzu al-iksaaru minhaa irraa heddummeessuun hin bakka olaan. Yoo akka tasa tasaa guyya tokko tokko taate fazaaka suni asliisillee waa hohuma haanuma wayyeessinee laallu. Ammoo san dawaamsuun bid'atun dawaama godhuun bid'aadha jechuudha. Yoo guyya tokko tokko taate malee.